harkafuni da wotokeenya akamdir tu kun segentake so oromia boalti muajalati argamuda ega segentake so oromia guya har atinimo asuma magala guditi kenya fifine ke setti imalle ega gidugala ada oromo ke setti argamne jira segentan kun haga dumatte ega akadawatan isina ferra segenta sin buhar sufi bashannan sisa akasmalle isin bersizo akasinifta ulle abdi gudda qamna as gidugala ada oromo ke setti argamte senator mal goti jetani yoga fetten as ke sene wahunduma ega goda hamba ke sene nidawone jechoda turtin ke sen haga dumatte nuwalin hatun afira kenya nuwalin tura كم جرت سينيت نجا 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 اني قدست لغسا جدما جدوغال ادا اورومو تنو جدا اني كون جدوغال ادا اوروموتي سينا امته اورومو حاله غرا غراتين فكيدان اكزيبيشنيدان ميشالي دران تين حجتني اسكيستيني ارغما جيت سيري كينو جي كيس مي مانيدا كين حجي كيا exhibitionida ogessa exhibitionida hadawon me amma kesa walin senne ni dawana jechu da wanjir hunduma do kanati fakki wangara garani argamu kan kafa me rajalansa gogara kan hojjata meda iddo kanati kan juru kan ishintunka fakkin oromia kan agarsistu oromian mal fakkati yero recha kan jedu kan agarsisu da ishin recha demti حال امانتي حال تيسوم لفا امانتي وا هوندا كان اگر سيسدو يچودا تيسوم لفا بواج اي كان تي ديريرا لي كان قبو غارين في ابابو وان غراغرا كان اتي مرغي يرو سا ريتشا يچودا يسان ريتش يرو ريتشا ريفاتانيدا امانتين اورثودوكس بيتا كريستياناتيك امانتين مسلم مو مسكيداتيك protestantin catholicin isa hundumtu waldan da udan jiracho fi oromia ke sette alatti amata mani jiran jechu isa hundumtu waldan da udan jiracho sa kan ifsu da jechu da exhibitionin kan ra jiru hundumtu hala ummata oromo ijole da iman yaro heroman yaro kadin matan yaro duwarti ni waqayyo yomo kadatu sinqe qabatte wa hunda kan agarsisu dan tokko tokko ni nilalla yechuda intala kamiseda intalle kamise durbu kan birribe si godatte kan si fata ada she walin yechu inni kun mo kan kadin matte ta usai kan agarsisu da eddo kanatti kan jiru mo borana ufata eddo kanatti kan jiru kan shiittum borana bal arsifi asida baleda eddo kanatti kan jirtu mo tola mashawada ufanni kan agarsisada idaya da jura shin hawoni guji yo waqa kadatan kan agarsisu yo to eddo kanatti mo خررجي اي فايساني وفتساني مالك فكاتو كان اغرسي سودجودا اوروميان من اورومو اتليتوكس اللي كج غوتون اللي كقوان ارتستوت اللي هو هوندا قبنا يشودا نيكون ابابا بكلالا اها اوروميا غدونو تغرسي سايكا فكي وانا ددا كون ادانا كدسي جنرال تاديسي artist ali birra achuda ali birra by every data ega ada oromo sena oromo hunduma aske se tihala kanatin hala bereda te meshale fi sida garagaratin dawochu ni dendenya jechuda e kuta kana kesamo kan dawonu meshale garagara ummani oromo dur wonto ta garagara sibilarra gogarra biyesu erra migirarra warqerra metirra calle fa wanta agaragararra meshale nyata meshale dugati meshale qonna kan faya garagara fi uffata garagara kan ittin meshatin tabatanille hojjatani kan itti fayyadamanitti kan arginu hambaadha hamban arti garagara kan qabuda dur
مكرا نيات غبتا يوكين مو رباتا يوكين مو لا كان كان تي سني فن رتنياتن قدادوجين مكتو كورا بوچامي كان وجهتامي دايچود هاون مو دورتون ويت ارا ميغيررا بريتشسني وانتو تغراغرا فكينيا كغبتا ايو ميغيررا كان وجهتو وان باي دايچود لا دنا انجرا سانقلي انجرا اوربو يوكين مو kan qurso itti hojjetamu gengelcha waan maraayu hojjetani itti fayyadama turan jechuudha garana yoo dhufnu immoo way meeshaalee nyaata garaagaraa kan ittiin tolchan fakkeenya qibaawaa yookiin immoo biddeen kan ittiin tolchan eelee biddaanaati kun immoo meeshaalee cimbooti cimboo jechuudha kanan ifa moon yoo ittiin hojjetamu kan ittiin hojjetamu kan ittiin bilfeessamu jechuudha cimboon kanaan hojjetame gabata amma nyaata aadaa cimboo jechuudha minyi aadaa saati duratti kan ittiin hojjetamu kana eeyyeen mee cimboo akkamitti akka hojjetamu yoo beektee natti himta isaatti nu marraa baranna akkuma jechuun akka aadaatitti akka naannoo garaagaraatti uummanni oromoo isin amma yeroo keessan nyaata keekii kireemiidhaan akka dhiyaatu hawwanni durii nyaata cimboo kana xaafii diimarraa hojjetanii shalala furdaa fi isaa aannan atittuu furdaadhaan hojjetama gubbaarratti godhama mi'eessitu garaagaraa dhadhaadhaan cororfame nyaanni kan baay'ee mi'aa kan ta'e kan dhiyaatu jechuudha kun immoo okkoteedha okkotee yookiin oyitee kan jedhamu okkotee kanarraa maatiidhaan marqaa kan itti marqamudha haxumaadha kunillee ishiin tun distii kan itti godhamudha ishiin sun immoo distii taateet yeroo bakkeetti deeman sussummaa wajjin itti akka itti godhamudha jechuudha cororsaadha meeshaa dhadhaa fi gingilchaa fi safartudha jechuudha gingilchaa kan durii an akkasiiti jechuudha kan durii wiixumarraa hodhaniiti itti fayyadamu jechuudha inni ammaa isa sibiilaati egaa ammayyaati danda'ullee danda'a dur sibiilaan illee ni hojjetama garuu irra caalaa migirarraa hojjetama jechuudha iddoo kanatti keessatti illee kan jiru qorii garaagaraati qoriin garaagaraa nyaanni garaagaraa akka marqaa finiinaa shakakaa buna qalaa caccabsaa qinci waan ta'e wayii waan dhangaa garaagaraa kan hojjetan kanaanittiin dhiyaata jechuudha baay'ee bareedaadha isaan sun akka fallaanaatti kan itti fayyadamu. Mooqallee jedhama inni mooqni kun fal'aanni kun kan dhangaa garaagaraa isa kanaaf fayyada jechuudha gabataa kamiila hin qabnedha ijoolleedhaaf yookiin ijoollee daa'immaniif akka sadarkaa isaanii muka xiqqaarraa bocame gabataan inni sun jechuudha ishiin qaraa kun immoo urbuudhaa qorsoo fi akaa itti dhiyeeffatu iddoo kanatti kan jiru immoo galaa yeroo karaa deeman. Mootiin bakka mootii birootitti mareedhaaf yemmuu deeman yeroo sirna gadaaf waan garaagaraatiif qophii guguddaadhaaf jechuudha kan ittiin godhaaf bakkeetti yemmuu dhaqan godaansallee yemmuu dhaqan futfutoo kanaan qabatanii deemu jechuudha kun migira hodhame kan gogaan uwwifameedha kun immoo muka qofaatiin kan hojjetamee fi kun mukaan hojjetamee gogaan kan uwwifameedha jechuudha futfutoo kan ittiin qabatanii. Isaan kun hundumtuu nyaata dhiyeessuudhaaf jechuudha. Nyaata galaa ittiin qabatanii deemudha. Nyaata laaffisoo itti hojjetamu gabatee laaffisoo jedhama jechuudha. Egaa iddoo kanatti immoo yoo ilaallu meeshaalee bunaan jira. Bunni akka biyya keenyaatitti illee akka biyya alaatitti illee ekspoortii godhama jechuudha Oromiyaa keessatti. Uummanni Oromoo. Bunaan baay'ee beekamaadha kanaaf rakkaboota jabanaa ammooyyee muktumaan jira jabanaa isaan qulqulluu bunaa siniin illee yookiin immoo maalirraa hojjetamu isaan kun mukarraa yookiin hadhooftuurraa mukarraa fi dhagaarraallee ni hojjetu jechuudha inni kun qulqulluu bunaa jedhama kun immoo rakkaboota jedhama. Iddoo kanatti kan jiru immoo wantoota dhugaatii garaagaraa akka daadhii kan biraa immoo dabalata kan alkoolii kan ta'e illee kan hin ta'a akka bookaa akka farsoo qariiboo birzii
isaan booka isa kanaan dhugamu jechuudha. Kun birillee jedhama. Geeba kan miila qabuu fi kan miila hin qabnedha. Kobbeedha, mukarraa kan hojjetame, gaafa looniirraa kan hojjetame. Shiintuun kunimmoo mukarraa fi wantoota garaagaraarraa isni kun kan tolfamee fi kunimmoo ullee jedhama. Kan farsoon itti dhugamu hadhooftuu yookiin immoo buqqeerraa kan hojjetamedha jechuudha. Inni achi gubbaa jiru sun? Inni gubbaa jiru isaan sadan sun warri guguddaa tokkoon gogaarraa kan hojjetame, kuuwwan immoo biyyee supheerraa kan hojjetame yoo ta'u, albiriikii jedhama. Albiriikiin sun bakka ho'aatitti bishaan kan itti qabbaneessanidha. Akka firiijiitti jechuudha. Amma firiijii jedhame. Dur immoo isa kana hojjetanii bakkeetti illee immoo dhaqarra rarraasanii jira. Isa kana rarraasanii qabatanii deemu jechuudha. Firiijiidha. Albiriikii jedhama maqaan isaa. Mi'oonni aadaa baay'ee nama gammachiisu. Egaa seenaa keenya illee duubatti deebine akka sirriitti yaadannu nu deeggaru. Iddoo kanatti yoo maal ilaalla? Iddoo kanatti immoo kan jiru meeshaa nyaata buna qalaati. Bunni qalaa uummata keenyaa baay'ee beekamaa kan ta'edha. Buna qalaa jechuun bunni duudaa akaamee dhadhaan hojjetamee kan dhiyaatudha jechuudha. Kanaan dhiyaata. Isaan kanneeniin dhiyaata jechuudha. Baay'ee babbareedu. Achi keessas jira jechuudha. Meeshaaleen garaagara baay'eedha. Iddoo kanatti illee kan jiru gabatee garaagaraati. Gabateen kun. Kan maalidha kun? Maalidhaaf fayyada? Muka tokkorraa bocame. Inni kun kan qabannaa qaba. Haala kanaan bocamee kan hojjetamedha. Kan uffata illee kan itti miiccamu. Haaluma kanaan immoo hojjetamee bukoo kan itti bukeeffamudha jechuudha. Bodhaafis mi'a garaagaraatiifis itti miicuudha. Mi'a garaagaraatiif itti miicuudha. Mukarraa akka muka xixiqqaa gabatee xixiqqaa meeshaa ittiin dhiquuf waan garaagaraa ittiin godhuuf ittiin gargaaramu. Guguddaa immoo yeroo cidaafillee yeroo qophii tokko tokkoofillee haala kanaan bukoo itti bukeessu jechuudha. Iddoo kanatti kan jiru mukarraa kan hojjetame maanguddoon dur bishaan xurii akka isaanii hin tuqne isa kanarra dhaabbatanii bishaan gadi bu'aa jechuudha. Kanarratti dhaabbatanii dhiqatu jechuudha. Iddoo kanatti immoo miila isaaniis kaayyamee isaan kun immoo. Meeshaalee qulqullinaati jechuudha isaan kun. Kan harka dhiqannaati. Qadaada qabdi. Bishaan mukarraa kan hojjetamudha. Iddoo kanatti kan jiru meeshaa buna qalaati. Akkuma saniiti. Iddoo san kan itti dhiyeessan yoo ta'u, inni kun immoo bakka qophii jirutti, bakka cidaatti, sirna gadaa yeroo itti gaggeeffamu bakka garaagaraatitti. Akka meeshaa kabajaati jechuudha. Meeshaa kabajaati. Isaan buna qalaattiin qabatanii deemu jechuudha. Iddoo kana kan jirtu immoo. Gabateedha. Gabataa dahii mukarraa kan hojjetamedha. Gabataa dahiin kun irra caalaa yeroo gaa'elaa mana intalaa marqaa haadhaatu kan itti dhiyaatudha. Kanaan dhiyaata jechuudha. Mi'a guddaa kanaan marqaatu dhiyaata. Marqaan baay'eetu qophii sanaaf dhiyaata. Keessumaa hundaaf akka ga'utti kanaan hojjetu jechuudha. Obboleettiin marqitee fiddii. Adaadaan ni marqite oollaan waan hundinuu keessummaa gaggeessuuf marqaa fidu. Marqaan haadhaa immoo baay'ee adda kan ta'e ogeessa mana sana illee kan ibsuu danda'u. Haadha laalee intala fuudhii kan jedhullee ogeessa sana waan ogeettiidha jedhanii intala waan jajaniif. Kanaan dhiyeessu jechuudha. Kabaja qaba jechuudha. Gabataa dahii jedhama. Iddoo kanatti kan jiru. Meeshaalee aannaniiti. Meeshaan aannanii idaayyattiin waan dhadhaa kanaan qabattee deemti. Faayalleedha. Dhadhaallee kan itti fayyadamtu kanaan qabattee deemti. Isaan kunniin kan aannaniiti. Girra jedhama. Kunillee ciicoo aannanii akka kobbee jettan akka amma kobbeedhaan aannan itti dhiidan aannan kanaan maanguddootaaf kennamaa jechuudha. Iddoo kanatti kan jirtu immoo sabaree yookiin immoo xuuxxoo jedhamti. Bakkeetti illee yommuu deeman nyaata illee yommuu nyaatan ittiin dhunachuuf kanaan mi'a xinnoodha. Sabareedha. Bareedduudha. Qadaaddoon ishii immoo gaafa loon irraan
قاوه قبل غباشي اكك قراتي جيتو اكو متطوره انا نتين دغوشودا هون اوروبون جرا چيچون جرا اكو مغودينه غوديناتيتي ميشالي اي مكرر كان حجته مجرا ميغررن كان هودو مجرا ميغرالاس اي چيچودا كان اننيت كبجاف كان ياتودا انن تينقباتني كان ديما كايت سنيدا چودا دور ادو كانت لي كان جرو ميشال مؤننيت يرو ايبا يرو كانتي ايبسانيت يچودا ادو كانت مو كان جرو مكرر كان حجتامي اربا جدم انن اي انن ايتيتا اربامي رافام اكدفي بيو يچودا اليمتودا هابو بين الليجرا راسا اير ويكو يوكن ويس ويسا جدما انكم كودا دان كانو دامي جلي سامو غوغان او فاميرا يورا فامو دفي اك بن كان اناني انن اتيكوسوف كان اتغرغار مو دچودا اني كن لي كان اناني دي كيلا جدمتي كيلي كان ددات ددا بك فامي onders нали wo an one that lives in some place as by burning mentre and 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 eddo kanatti kan jirtummo alkoli areke kan jedam areken isa kanatti baayechuda isa kananwe defni yokinimmo isas jalqaba gani mukarra yokinimmo biyesu erra hala kanan hojjetame yamma nego mukarra jujjetu yesanim bod isa kanarratti areken ni baayechuda kun gani da rajala gani kun farsudaf kusudafi itti kusudaf mo fakona ko dadi yokin boka wanta dugati isa kana hojjeta mu jechuda nikun ikame ulame isa tiqorra wan tiqo biye superra kan hojjetamte biye mukarra kan hojjetaman jiru docho tiqishun barca ti anse dem buyeti hobo kurfo gani jechuudan haaluma guddina saani hojjetani kamma jechuudan dugati garagara fiokinmo tinsisaf ittiane naqudaf diftifaf wan tinaqudaf hala kanan mukarrafi biyesuqedan hala kanan qobbe ega eddo kana kesatti kan jirummo meshale mishirrotati meshale mishirron intalli takka yommu hirum tu jalqaba kan qabatte deemtu sinqeeda duwartin durs dalatte haga hirum tu sinqeen qabdu malik maati ofi manjirtu maati birotti yommu deemtu yokin mo yommu hirum tu sinqee qabatte jechuda sinqee enyu mashille kanitti kabassistu namalle kanitti ararsitu bakkalulalle bakka garagara kanitti fayyedam kabaje guddami yaqabudha jechuudha kabaje gudda kan sirrechuudha kun boratiidha borati qabatti faa yokinmo meesha urgooftu qabatti jechuudha inni kun meesha ciicoo jedhamuye isaan kun ciicoo runtaani meesha urgooftu dibata shiidu dibata achi keessa kaawwa achiittit qabatti deemti jechuudha eddo kanatti kan danga garagara kan qosharaniidha kan dabalatan immo cuukko yookin immo danga wante wi qabatte kan deemtu dhechuudha eddo kanatti le kan jiru wanto annan danga garagara qori kan tin qabatteedha tin qabatte deemtu gaafa cidashi mana shee saharatti san kan qabatte deemtu jechuudha danga garagara yoo dhufan isuma nyaata hat shikenite fachirra qoshurte kenite sani bodammo san linke sumisani chuda eddo kana kan jirtu shinote jedamti shinote kun yero fudan ti simatan julle shamran saqatli karamella wan ti sirvani yechu ti simatan jechu kun qalam shisha jedana qolam shisha yekin qalam shisha jedana
nyaata faxiraa yookiin immoo nyaata garaa garaa kan itti dhiyeeffataniiti. Isa kana fakkaata. Migirarraa kan hojjetamu jechuudha. Migirarraa kan hojjetamudha. Isaan kunillee xuuxxoodha. Xuuxxoon tun immoo sabaree akka duratti siin jedhe maanguddootaaf intalli abbaa warraa isheetiif aannan meeshaa ishee qodaa tanaaf qoraastee aannan naqxee kan kennituudha jechuudha. Jaalala kan itti ibsitu. Tun immoo waggaan booda. Daayyettiin yommuu deessu daa'ima ishee kan ittiin hoosistu harmoo jedhama jechuudha. Lamadha garuu tokkodha karaan itti bahu jechuudha aannanichi. Tokko lamatu maaliif akka ta'e beektaa? Lama ta'uunsaa yoo lakkuu deessee lama hodhiti yookaan immoo takkitti hodhite jechuudha. Lakkuudhaaf maaliif gammachuu ittiin ibsachuudhaaf aannan akka baay'ee qabatuuf ijoolleen akka guddaa. Erga guddatanii booda immoo haagichatti fannistee lakkuu jiraachuu isaatti ibsatti illee. Kanaan ibsama jechuun maalirraa hojjetama inni kun? Jalaatiin waan argataniin irraan hojjetu akka tasaa kun jalaan buqqee hadhooftu irra hojjetame inni hodhamee calleedhaan eleellaaniin bareechifame jechuudha. Gogaatiin illee waan adda addaatiin illee ni hojjetu mukaan illee kan hojjetamu jira. Inni biroo hadhooftuudhaan illee sibiilaan illee waan adda addaatiin ni hojjetu jechuudha. Waan mannaamu isaaniitti argataniin hojjechuu ni danda'u jechuudha. Baay'ee babbareedu. Egaa meeshaaleen aadaa argaa jirru. Seeneeti. Amma immoo. Meeshaalee waraanaa ilaalaa jirra jechuudha. Meeshaalee waraanaa duritti fayyadamaniidha. Kun qawwee jedhama. Iddoo kanatti kan jiru immoo zinnaara. Zinnaarri kun argite rasaasa tokko tokko kan qabatudha. Kun immoo rasaasa shanshan qabata. Iddoo kanatti kan jiru xiyyaa jedhama. Xiyyaan illee akka meeshaa waraanaatti fayyadamaa turan dur. Itti waraanuudha. Qawweedha. Gaachanaaf. Eeboof gaachana. Eeboof gaachana. Shimala. Kun immoo faachoodha. Faachoon sun maalidha? Faachoon inni kunillee faachoodha. Faachoon kun wanta dhibaayaa bineensa dhibaayaa ta'e baay'ee cimaa kan ta'e yookiin immoo ooyiruu isaanii yookiin immoo minaa isaanii kan balleessaa isaan rakkise ajjeesuudhaan goota ta'u jechuudha. Jechuun isaan ajjeesanirra fakkeenya leenca yoo ajjeesan gogaa leencarra. Qeerransa yoo ajjeesan gogaa qeerransa. Jaldeessa yoo ajjeesan gogaa jaldeessa. Isaan kanneen kan itti goota ta'u jechuudha isa kana qabatanii jechuudha. Kana qabatu jechuudha. Kana qabatu. Gogaa bineensa ajjeesanirra hojjetamu. Kun fakkeenya faachoodha. Faachoon kun eegee gafarsaati. Kan gafarsa ajjeese santu isa kana qabatee geerraraa goota ta'uusaa ittiin beekama jechuudha. Ijoolleen isaallee, haati manaa isaallee ittiin beekamu ittiin kabajamu jechuudha. Akka kabajaati. Haati manaa burqaallee yoo deemte dursitee waraabbatti. Haadha manaa gootaa waan taateef jechuudha. Kun eeboodha. Eeboo gaachanni kun dur jalqaba ijoolleen dhalatanii haga waggaa 8 dabballee jedhamu. Dabballee. 8 irraa haga 16 gaammee jedhamu. Gaammee sana keessatti ijoolleen warra jiru fardarra koranii garmaama taphatu. Garmaamni sun maal leenjisa jechuudha? Isa waraana akka leenjisa godha. Uummanni Oromoo nama ni ajjeesna, diina qabna jedhaniiti miti. Kan waraanuu danda'an jechuudha. Of qopheessoo osoo hin taane tapha sanirra baran jechuudha. Kanaafuu maanguddoon immoo isa kana qabatanii diina isaanii ofirraa dhorku. Eeboodhaan waraanaati, gaachanaan immoo of eeguu jechuudha. Eeblamee jedhama. Cookoodha. Eeboo muka tokkorraa yookiin sibiila tokkorraa eeboo waraanaa lamatu jira jechuudha. Isheen tun immoo koddaadha. Bakkee yommuu dhaqan. Waraana yommuu dhaqan yookiin immoo adamu yommuu dhaqan bishaan qabatu. Yeroo miidhaman immoo koobaa jedhama. Kanaan yaalamu.
iddoo kanatti kan jiru immoo gambaalleedha. Miilli isaanii akkan hubamne qoreedhaan bineensota garaa garaatiin yookiin immoo akka sibiilli adda addaa waraan miila irratti kaa'amu jechuudha. Goraadee jedhama, giilee jedhama. Meeshaa waraanaati inni kunillee. Eeboon darbamee diina kanarra ofirraa dhoorku jechuudha. Ofirraa qolu goraadee jedhama jechuudha. Inni kunillee giilee jedhama. Isheen tun mi'eessituu ittiin qabatanii deeman yeroo adamoo dhaqanii jechuudha. Iddoo kanatti kan jiru cancala fi kaateenaa jedhama. Cancalli kun namni balleessaa qabu manni hidhaan jiru ture. Garuu balleessaa kan balleesse, balleessaa guddaa yoo balleesse hin dhiifamu. Cancala kanaa hidhamee bakka mootiin jirutti geeffamaa ture jechuudha. Akka adabbiidha jechuudha kan itti adabatan. Sibiilarraan kan hojjetamedha. Meeshaa adabbiiti. Manniidhaan jiru garuu mootii fuulduratti haala kanaatiin adabamu. Yoo isaa kanaan hin godhamne immoo balleessaan baay'achuu danda'a jedhaniiti. Kun sartifikeetii UNESCO'tiin beekamedha. Sirni gadaa UNESCO'tiin beekame sartifikeetii kenname. Isa kanadha jechuudha suma taa'ee jiranis. Qoriin bakka hundattuu sirna gadaa yeroo gaggeeffamu wanta guutuudhaan jalqabama. Qorii kanaan dhangaa marqaa ta'ee cuukkoo wanta mi'aawaa ta'e kanaan dhiyeessu kun fal'aana yookiin mooqaa jedhama. Kanaan nyaatamu jechuudha. Durkaa abbaa gadaan isa kursii kanarra itti fayyadamaa turan jechuudha. Teessumaaf jechuudha kursiidha. Alaabaan abbaa gadaati. Hororoo abbaa gadaati. Kallacha abbaa gadaan adda irratti godhatanidha. Inni kunillee faachoodha, alangeedha, ruufa kan abbaa gadaati. Caaccuudha, haadha siinqeen kan uffattu jechuudha. Yeroo jalaa, yeroo irreechaa siinqee kana qabatti jechuudha. Ceecoodha, aannaniif. Iddoo kana kan jirtu immoo qanafaadha. Qanafaan tun dubartiin yoo deessu adda ishee irratti kan godhattu raashii ta'uu ishee, deettuu ta'uu ishee kan ittiin beekamuu fi aadaadha. Aadaa san keessatti illee maaltu ibsama jechuudha. Dubartiin deettuun kabajamuu qabdi, kunuunfamuu qabdi. Namni hundinuu ni kunuunsa jechuudha. Abbaa warraa ishee illee yoo miidhaan irra gahe siinqee qabattee baate ilaalfatti seera siinqeetiin ni adabamaa jechuudha. Bitoodha. Bitoo kan abbaa gadaati. Abbaa gadaan baalli shan keessaa filatamee oggaa saddeetiif turtii oggaa saddeet jechuudha kan taayitar. Isaan baalli shan keessaa filatamu jechuudha. Abbaa gadaa kan ta'uu danda'u jalqabarraa dabballeerraa haga oggaa 40tti maal ta'a? Qaama guutuu, fayyaa guutuu, qabeenya loon baay'ee qabaachuu qaba. Maaliif kan biraa akkan hawwine? Kabajallee ni kennisiisallee waan ta'eef kan biraallee akkan hawwine. Dubartiillee kan qabu yookiin immoo haadha manaa, haadha jilaa kan qabu jechuudha. Waan hundaa guutuu kan ta'e, cimaa kan ta'e ta'uu qaba jechuudha. Achi jalatti jechuudha seerri siinqee jira. Abbaa gadaan isa kan gaggeessu yoo ta'u, seeroonni jiru ka'a. Abbaan alangaa jira, abbaa looniin jira, abbaa gadaa jalatti jechuudha. Wanti hundinuu gahee ofii qabu jechuudha. Abbaa gadaa qofaa miti kan gaggeessan. Gahee hojii isaanii ni raawwatu. Abbaan bokkuullee haala seera isaanii sadarkaa garaagaraa irratti argamu jechuudha. Abbaan bokkuullee, abbaan loonii, abbaan alangaa, abbaan duulaallee
واي وان دولات ايوان سا ورانات ايوان نغينيا قوسن رت كان حجت ورچو ادو كانت كان جرو موم ميشالي يرو امنتي تيغاجيسان كان تفيد منيدا اونسموس نسيف افان صابرا افان صاباتين كان هي كانيدا مصافا قلقلولا مصافني قلقلو كريستيان سانكران فايدا موچودا كوني مو فنودا فنون اورثودوكس تاهدو دور اسا كانان تفيد ما ترن كل مو كان كل دن ور أرثوذكسي تان أمة أورومو كان تفيد مو مصافة قرآن تفيد مو ميشالي غرا غرا لجرا كتاساس كيسن جرو ملء إدو كانت كان جرو مو قرآن نجرا أمة نكين يا أمة أورومو خمسلي متى يس قرآن كانان تفيد مو كل مو لوهي جدا ما جولي ساني قرآن كانا اتقراسي سجتشودا إيه كان مرماتي كان أتيتي تفجأة فتنيتي كن مو كان واتا تيجي فتنيتي كن مو دوبرتين كان قبطو سينكيرا يرو شهادة سينكي يرو ركون تكو أممي كان تيجي سيستر سكون وانتي كلامي يوكي مو وانتي راواتي إسا قوغاسا نراس إدو كان راتي فاني فاما يشجورا دو كانت تيجالي وانا دا غرا غرا دا أبا غدا سرنا الرجال بتاعني يشجورا سرنا غدا إبسا كوني لي يرسو بكي كرسو بكي وغوتي يشجورا جنرال عبد الساغا فكيون باي نيك ارتست لما غويا راني كاني كافماني دا باي سينا قبيسا جچول جنرال تادسو رودا بالچا ساهو بالچا بانسو سان مكان ساني قسيدا قسيدي نيك ديدن ديج سينيت كتام كنمو فايا غراغرافي وفاتا تجرجشونا وفاتني آدا فايا وجين وفاني حركاتي قدام مورماتي قدام عدتي قدام رفيسي وكنمو متا كان اتنك أبسي ساني داشتونا ايه غورو نارجتي غورو يو كنمو لوتي غورا جرا بيتون جرا إليلان ايه أمبارين جرا كل موج الليلة جولي أكتب أثني اللي فايا في اللي كاني تفيدة من تجرا الشجرة فايا أك أجو فايا في اللي كاني تفيدة من جرا الشجرة إن سخنا فكاتا إن شاء الله بودورا كافور جنا ما كن لي بيتو أمباري إدو كانت اللي كان جو سلدك أجانا ما جولين شمران حركات كان قد أطول أجودا إيجالي مورما أمرتي مورما إيه سبيلا فايا وجين فايا كان قد إتجانا ما بورسا دوبرتون إسان تخجتا يجودا إسان ومتقبط إتجانا ما كنم دو قادا كان مرماتي سان كون نيان كبيتو كان ايه اكبيتو دا وفني ادا دورس كان جيربي راه جتمو قلي كانان دورا فومي قلي كانان فومي داورمي
دورة إني هدى مجهودا هم بوتودا هديتودا تعليدا لا ورتودا مشاليت تنفني هذا تنجت مول أجهودا سانكو إذا كان كهجت ميبود شمانات جلا سنين بودا أك أفت عادا سكانينين هدى ميبايس تودا إدو كن لي كان ركن جرو غوغار ركن هجت مولا لي أفت عادات بونكو أنقلبا دائما كاتباتن اي باتو دائما نيتي كون أنقلبا جرام اشودا اي دو كانت لي كان جرو فتا جما فتا جلي فتا ارسي فتا بالي فتا رايا كاميسي اي كان غراغرا لي دو سنتر اشودا كان طولا ما كان ولغا كان جما كان البابور كان بكون ديو بقى كفكينيا سيكن مالي امني اورومو بولوكو كوتا اي افتا كان ران كان افتن سبت اسا كان فكاتا جچودا شينتوني بوراتي بوراتين مانغودون كان تيبورا فتنيدا يولين كيرون لي كان بورا فتن ريفين ساني كان چچابني اها ايو دي وتن مرمر ساني كفرتي بوكچي سدا اسا كان فكاتا بوراتي اسا كان غوغارن لي كان حجتم جرجچودا وفني كون مو دور ميچامي ارغا غوغوغي وودا ulameti isanin bakketti kan jiran kanitti ulanida erga ulame boda dadache e sanduqa ke satti galalchuda folisatif wanta garagaratif sanduqa kan hojjetamu mukarra hojjetu lemmane ra hojjetu worridira intallimmo yokin modu bartonimmo migirarra hodite pure kana ke satti kawotti jechuda e yero gaile shetille sanduq anabitan jettu mali fin salfatti safon jirawante e fi ohu mashiti hojjette hoddatte aske satti naqatte yero gaile shi fata shi kawatte denti fata kan tojjata mudo arbi jada eddo kana ti kan jirumo jolle tiksin yero bokka isa kana ufatani akka bokkan runa jirt gasak jedama donda handeqe jedama wonta addadarra dirarralle qaccarralle lemmanirralle fakkenya donda ku lemmanirra kan hojjetameda inni kun kobeda koben kun mukarra kan hojjetamefi kunimbo kan gogarra hojjetameda yero doqe doqen akasahin doqne akin inni kun akasandal sejedemu gogarra hojjetamachu do gubansa si kan sejedemu da kunmo gogarra kan hojjetamu da ana hala kanan tifayedemu yechu da kan tebabberedu tijiru fanna dafille kursi motichi inni ahmed ali tase jedaman bakka harargi ciro jedamut moti kan tifayedamani dachuda dur askesati kan jirumo meshale ada muzika kan ti hojjetan isakana akka masin konjara dachuda dur ululen jira krara dibbe eddo kana tille kan juru kawalla jadama chuda kunumo meshale tabati saddiqa jadama mangudun yero bokuna sane dagafi frit naqachu dan tabata turan jollen tikserimbo bakkalon tiksane tibul kotane dagana naqachu dan tabatu askesati kan juru uleqille ruri wujin ራጫላ የሮ አያና ቀለ ተባቱ ሜሻን ኩሜሻ ፈርዳት ኮራ ፈርዳ ኮራ ፈርዳት ግላሲና ፋኖ ስገንጀስ ገፈሬና አለንጌ ቆሞ ሉጋም ንጅራ ፋቾን ጅራ ወዴላን ሳን ከንን ፈካታ ዝጭ ለማጣብሪ ፈርደርቲ ወለቲ ዳሜቱ በሬዴ ሰኒምቦዳ
gulufaa fillee ta'e, cidaa fillee ta'e, garmaama fillee waan ta'e wayii racaalaa garmaamaa fakkan ittiin faayeffamu yeroo cidaaf. Cidaaf waan ta'eef yookiin immoo gaddaaf illee namni gootni tokko yoo boqote isa san akka yaadannootiif fardi ni garmaamu jechuudha. Iddoo kanatti kan jiru meeshaalee teessooti. Teessoon maanguddootaaf, abbaa gadaa, haadha siinqee, maatii manaatiif, ijoollee xixiqqoo, intala buna danfistuuf, yeroo caama qaqqaamatanillee, yeroo bakka wayii yoo boqotan muka kanarraa yookiin muka tokkorraa diizaayinii garaagaraa bocuudha. Muka tokkorraa bocuudhaan itti fayyadamu jechuudha. Iddoo kanattillee kan jiru sireedha. Sireen kun bakka ciisicha akkana ta'uu laaliniiti. Yeroo dur umriin kan turedha jechuudha. Baay'ee kan turedha. Aartiisaa uummanni waan meeshaalee garaagaraa oduu hin qabaatiin isuma mukarraa bocanii siree akkasii akkanatti hojjechuu isaaniiti. Kan biraallee jira yeroodhaaf iddoo kanatti hin keenye malee. Gogaarraa fi mukarraa qofaatiin kan hojjetamee jira jechuudha. Sireedha. Illee mukadha. Muka qofa jechuudha. Gogaa qofaati. Gogaan gidduu gidduutti wal qabsiistuudha. Baay'ee babbareeda. Daa'imman akkanatti dhufanii maatiin illee as fidanii otoo daawwachiisanii. Kutaa kana keessatti immoo kan jiru kutaa bineensotaati. Bineensonni Oromiyaa keessa jiran hedduudha. Garuu kan as keessatti galan yeroodhaaf muraasa jechuudha. Tun xaddeedha. Argite? Naacha. Roobbiidha. Bishaan keessatti kan jiru. Hunduu amma nagaa otoo hin taane xiqqaan illee guddaan illee hin jira jechuudha. Jawwee. Argite? Gogaa jawweeti. Bosonuu iddoo kana keessatti kan jiran kan hojjetamee fi akkanumatti ajjeefamanii kan dhufanidha jechuudha. Gogaan kanuma isaaniiti. Qorkiidha. Bosonuu. Gadamsa. Miila wajjin goguuftuudha. Re'ee urfa. Miila isaa wajjin. Gaafa saalaati. Kun immoo kan arbaati. Mataa arbaa, ilkaan arbaa, miila isa fuulduraa. Kuni bocameeti dha moo? Kunmoo? Kanuma dhugaati? Kanuma dhugaati. Lafeedha. Miila isa duubaati. Kan isaan kun tafa. Kan arbaati. Hawwa garsanii kan jiru. Kumbiidha. Miila arbaa, mataa arbaa. Isaan kunniin cinaacha lafeeti jechuudha. Kanuma isaaniiti. Kanuma arba isa tokko jechuudha. Guddaadha. Hundumtuu akkanatti guddata otoo hin taane xiqqaan illee guddaan illee hin jira. Kun immoo kumbiidha jechuudha. Kanuma bichaati. Waraabessa. Jaldeessa. Kolchaa yookiin immoo kan Oromiyaa keessatti argamanidha jechuudha. Kan argamanidha. Kana caalaa baay'eedha. Bishaan keessatti kan jiraatu, bosona keessatti kan jiraatan, mukarratti kan jiraatan, lafa keessatti kan jiraatan baay'ee baay'eedha. Kan galituus akkana qofaati malee Oromiyaa keessatti bineensonni baay'eetu jiraachuudha. Kan balali'an jira fakkeenya isaan kan balali'an keessaa guchiin isa kana fakkaatti miila isheeti morma isheeti jechuudha. Kun immoo uumuudha. Kuuwwan immoo baay'eetu jira jechuudha. Kan koolaan balali'anii isaa qabeenya keenya kan ta'an jechuudha. Turistiif illee kan ittiin beekaman baay'eetu jira jechuudha. Oromiyaan keenya. Waan baay'eetiin kan badhaatedha jechuudha. Bunaan,
qabeenya buna qabna jechuudha, gaarreen qabna jechuudha, holqa qabna jechuudha, dhagaa guddaa ajaa'ibaa kan jedhamee jira jechuudha, haroon jira jechuudha, akka fakkeenya haroo Dandii, haroo Wancii, waan baay'ee qabeenya qabna jechuudha. Sirriidha naannoo hawwata turistii guddaa qabdudha Oromiyaan. Kanaafuu isa kana godoo hambaa kana keessatti waan baay'ee jira. Waatillee ariifattee waan ta'ee fi daddafneetti ilaalle jechuudha. Garuu gara fuulduraaf ijoolleen daa'imman keejii irraa qabee haga yuunivarsiitii barattoonni dhufanii bakka kanatti akka daawwatan. Sirriidha. Maatiin illee akkasitti yoo jajjabeessaniif daa'imman seenaa isaanii, aadaa isaanii waa hundumaa akka baranii addunyaatti sirriitti beeksisan ni gargaara jechuudha. Akka aksiyoonatti illee yookiin immoo iddirri illee maaf hin taane walii ta'uudhaan iddoo kan akka bashannanaaf illee seenaa baruuf illee ni ta'a waan ta'eef uummanni hundinuu sabaaf sablammii hunda namni biyya alaa namni biyya keessaa hunda ni keessummeessina jechuudha. Kanaaf dhufanii akka daawwatan irra caalaa. Kutaa akkamii keessa jirra? Kutaa argitee albuudota. Qabeenya albuudallee qabna jechuudha. Albuudonni baay'eetu jira. Albuudonni kutaa kana keessa kan jiran Oromiyaa keessa qofaa kan funaanamanii jechuudha. Dhagaalee baay'eetu jira. Meeshaalee mana ijaarsaaf, meeshaalee waan adda addaatiif kan oolantu jira jechuudha. Ishii kanaa fi iddoo sanatti kan jiraniin jiru jechuudha. Kana caalallee kan asitti funaannamni uummanni Oromoo qabeenya keenya kan ta'e hedduutu jira jechuudha. Iddoo kanatti immoo kan jiru meeshaalee qonnaati. Meeshaalee qonnaa kan aadaa agartee kana kan afaan itti fayyadamaa turan jechuudha. Afarsaa jedhama. Xaafii yeroo oogdii irratti afarsuuf kan itti fayyadamanidha. Manshiidha, mancaa, qalsaa, furrisaa yookiin immoo furuursaa jedhama. Kummaruudha, qorbiidha, xagaraa, qottoo, gasoo, kunillee qorbii, laayidaa yookiin immoo darbaa jedhama. Afaan Oromootiin darbaa jedhama. Akaafaa jedhama. Jaambaa jedhama. Akka naannoo naannootiin ishiin qottoodha. Isa kana fakkaata. Kun meeshaa korboo bishaaniiti. Kan bishaan itti waraabban hararri irra kaayanii jechuudha. Bishaan asitti naqan. Garuu akka korboo yookiin immoo akka korichaatti fayyadamu. Kan gogaallee jira, kan mukarraallee hojjetamu jira. Dhagaallee yoo guuran wanta adda addaa yoo guuran harri irratti kaa'anii. Kun immoo qanqalloo jedhama. Qanqalloon xaafii wanta dhangalaa ta'e akka dammaallee akka dhadhaallee kanaan bakka birootti geessutti fayyadamu. Haada yookiin immoo wadaroodha. Wadaroon kun waan tokko tokko lafallee bikkuuf isa gaagura fannisuuf illee itti fayyadamu jechuudha. Albuudota duratti itti miira. Harqoota, gindii, babatteedha, shinqacceedha, hiitaadha, qonyeedha, maarashaadha, kunimmoo waanjoodha, maanaqoo jedhama jechuudha. Harqoota. Iddoo kanatti immoo kan jiru damma nyaattee beektaa? Damma isa dur gaagura isa damma asirraa muramaa jechuudha. Kan aadaati. Isa okolee dammaati. As keessatti naqamu. Kun wadaroodha. Kun immoo gogaarraa fe'umsaa akka wannoo kan hojjetamedha. Akka wadaroo gogaarraa kan hojjetame jechuudha. Kun immoo kan xirinyi itti qabatan kiyyoo jedhamu. Kan buna itti guuranidha. Kan cuucii yookiin immoo handaaqqoo itti kan baanessi qadaaddoon jirti. Kun dawwana yookiin immoo qaacalii gaalaati. Gaala irratti hidhama jechuudha. Isa siisaan saallamaan iddoo kanatti kan jiru
tindaakudaf dagaada akkaati ishi kana qofo doontaan kan lanqataa jira kan itti horuwan wanta addaadda akka jira jechuudha dagaada akkaati iddoo kanatti kan jirmoo dogogo jedha dogogoon daahuu minaan wanta xiqqaa kana keessatti ka'u jechuudha kun arkeolojiitiin kan beekamedha dhagaalee fi lafee fi waan adda addaati jechuudha iddoo kanatti kan jiru mooyyee itti tumuudhaaf wantoota garaagaraa kanaan tumamaa jechuudha kana fakkaataa jechuudha wantoota bobbocanillee hojjetame jira meeshaa muuziqaatiin meeshaa garaagaraa akka seenaa adda addaa kan jiru jira keessa isaa yookiin immoo mooraa kana keessa kan jiru hundumtu akka seenaa oromootiin hojjetame waan ta'eef isallee ilaalla jechuudha galatoomi. Baay'ee namatti tola. Tole egaa amma as keessatti yeroo nu daawwachiistu seenaa garaagaraa nutti himtee jirta. Waa'ee mi'a hundaa haala kamiin akka qophaa'an meeshaa kamirraa akka qophaa'an maal maal nutti himtee jirta. Akkamitti baruu dandeesse seenaa kana hunda? Seenaa yoo mata keenya durirraa qabee umuriin illee nama barsiisa waan ta'eef kanaaf. Akkasuma illee immoo mee amma namoonni garaagaraa as keessa otoo hin dhufiin godaanbaa kanallee namoonni hin daawwanne baay'eetu jira. Isaaniif dhaamsa akkamii dabarsiifame? Uummatni baay'eetu baay'een illee daawwachaa tuma jirani baay'een illee kan hin daawwannee fi kan bakki kana kan hin beekne illee jiru waan ta'eef seenaa bal'aa kana uummata bal'aa kanatti wanti kan odoo hin beekamin seenaan guddaan ni jira waan ta'eef uummatni hundinuu sabaaf sablammii hundinuu namni biyya keenyaa ta'ellee biyya Afrikaallee biyya addunyaa guutuu afaan sadanuu afaan Oromeeffaan Amaareeffaan Ingiliffaan ni daawwachisna waan ta'eef. Namni hundinuu ijoolleen xixiqqoon illee gurguddoon illee mana barumsaa keessatti kan jiran barsiisonni barattoonni haadha siinqee haadha abbaa gadaa hundumtuu bayyabeeyyarraa warri jiran dhufanii akka daawwattan barbaada jechuudha. Egaa guddaa isin galateeffachuu barbaanna akkuma TV mo'atti jechuudha sagantaa baay'ee bareedaa as giddu gala aadaa oromiyaa kana keessatti dabarsinee turre daawwattoota keenyaa sagantaan keenyaa torbanarraa sagantaan keessa oromiyaa torbanarraa asuma irratti golabama egaa sagantaa kanarraa waa baay'ee barattaniitu akkasumallee immoo bashannantaniitu guyyaa keessanillee isiniif bareechera jennee abdii guddaa qabna torban itti aanu aga walitti deebinutti immoo egaa turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaatti. Ishi galatoomii seenet baay'ee baay'ee sin jaaladha. Uffaadhaan illee sin jaaladha.